Deemi ulee sana fidadhuu kottu dhaqi. Dafi ulee fidadhuu kottu. Warreebuun namni. Deemi fidadhu ulee. Uleem. Maaloo dhaqu? Ulee. Kanaanan sireeba? Kanaan reebamta? Mucaa mini mati? Qormaatuma namatti seexanaa gurbaan kun. Ati maaliif seera mana barumsaan kabajju ati? Dogoreeni. Qabi harka keessa. Qabi harka keessa. Harka keessa qabiin siin jedhu. Reebamus hin beektu ati. Waanuma tokko hin beektu bakka biyya lafa irraati. Nyaata qofa beektaa? Qabi. Harka koo lafatti hin balleessin namicha nana sin gombisaani dha'ee. Nama dhukkubsaa maalis ni. Qabiin siin jedhu qabi sirriitti. Qabi siin jechaan jedhamin kotachi galagali. Garagali kot. Kotachi garagali. Harree. Garagali. Nan ilaaliin achi ilaali dhiigni sitti faca'uu danda'a gatii ta'e achi ilaali. Qad jedhee achi ilaali. Maanni nama dhukkubsaa. Maalan godha maal ijoo kana see ol keessaa gannatti darbatan immoo biyyuma lafaa irratti uumame kun. Garagalichi. Harka keenya jalan qabiin harkatti caba harki kee. Harki kee harkatti caba siin jechaan jira. Dhaggeeffadhu achi garagali. Barsiistu. Kottaa mee. Maal kana maal goonan jedhee man kana maal goona. Reebdee gadi lakkistu Maalin reeba harkana jala qabamanii? Ittiin kuttu haa cabu. Haa galuun irraa itti kutee harka isaa. Ittiin mokkutu. Wayyu. Saanduqni naannoo kana jira. Rakkadhee faana rakkadhe gubadhee kun akkatti inni gubaa yeroo hin beektu. Hodhumi gubatteetta miti. Akka gubatteetti guggube laan harka. Gubachuu keessa darbe. Bakka kanaafan sitti dabarse'an. Itti darbi. Akka kee kaasa. Kaasa akka kee. Maaliif? Harka kee kaasa siin jedha gurbaan nan gubin akka kee kaasa. Kaasa harka kee. So that is this case of the education, the problem solving, that is the mathematics of about the problem, thinking of that is the normal. So that is a good, okay? The normal of that is quantity of the quality of what? It is a good department of question, okay? Yeah. So it is let us move okay the breakdown should up to the biggest of the man okay, the today biggest of the man okay, the today Maali amma qofa la barsala fincaantu la qabee du'ee waliin jechuudha barsiisa la gubbaa achi ol boof jedheen amma dhufe la du'uu waan ture tuunaa agartee ture barsa kan baay'ee ni gochuudha ani malu kubaa qaba ammoo la qabaa fincaanii jira Gosa qaba miti. Dhaqi du'i kot. Dem. Sa'aatii barbaade lammuu kilaasii ani jirutti si galee miti akka barreedu dem def ana al shakil. the abnormal of the question okay. Kottu. maalan balleesse yarra Maalan balleesse? Waan balleesse hin beektu? maalan beeka Dhaqi dullaa fidadhu. Ulee fidadhu kottu. nareebummo Akka ajaa'ibaattan sireeba. Dafi dullaa fidadhu. gashurra ammoo Deemu ulee fidadhu. nareebaa na gashurra Na al shakil. Siin godhaa rammoo. jedhe Abshaaloo maaliif fiddee kana? nareebuudhaan bitee Natti kennuufi. aarii gata natti baame Kot. Ay Abshaaloon fidde. bideem Kana akkanittiin sireebuun fidde. Kanaanan sireeba. Anna reebuufan si seensi. gashuu keessa irra maal achi ol labaasaa deemu Akkasii. Kanaanan sireeba kaam. garuugaa Na dha'uuf seensi baqadheef. maal barjaa rukutamu kabajame barjaan kabajame Akkasii. Aloo. Ahaa. Hinduute. Ofii makee fidde. Ofii makee ittiin duute. Na nagarre sin agarre. Abshaalo atis na nagarre anis sin agarre. barsiisa itti gaafatamtu na ajjeesuu keessanii immoo itti gaafatamtu na ajjeesuu keessanii immoo anumatu ragaa isinitti ba'a. This where we back again.
Limon parang. Oh my God. Hello. Wala ka ano? Hello. Oh my God. वही अफशालो माल जगते Abbaan kiyya fi barsiisaa haala keen gaafadhaa jedhe. Kanaafuu jira gaafa abbaan dhufu tokkoffaa beektu. tokkoffaa hin jedhu abshaalu ani hin jedhu ati barumsa hin dandeessu ati barumsa hin dandeessu waan ta'eef hin jedhu maaliif hin jedhu Maal naa jedha akkasin tokko abbaan kiyya na ajjeesa abbaan maal taatan isin? Na ajjeesa abbaan. rakkoon qabu fidi tokko ati tokkoffaa iyyuu miti tokko oliyyuu yoo ta'u jiraate hin baata rakkoon qabu fidii kootu dhaqee A few moments later. Barsiisa. Jirtu. jirta akkam nagaadha abbaadha akkam jirtu nagaa keessanii abbaa abshaalooti maali mucaan kun hin jedhem qaxalee mucaa qormaata kudhan keessaa yoon qore 12 argata boonesii wajjin qabxii 2 kennina nuti immoo 20 keessaa gaafan qore 50 fide mucaan kun akka mana barumsaa kanaatti awwaardii ta'uufidha badhaasa guddaa akka addunyaatti iskoolaarii kennuufiif jechaa jira mucaamti keessan kun barumsa kan san ajaa'ibu isan na barsiisana isan herreegasitu na barsiise miti Na qo'achiisa. isan na barsiise na Maalaman. mucaan qaxaleedha Ani immoo gaafa inni manaan qayyabanne waan tokko hin dubbisne akka kanatti yaadu. mucaan keessani otoo qayyabatee immoo jechuudha sirrii miti sinumaafiyyuu hafuura galtuu qayyabadhu hin jedhinaani haa oolu akka barbaadetti bashannaneet bakkee keessa yoo oolu barbaade haa oolu faazar isaa rooma rakkoon hin jiru Siin bita bilbila siin bita. Bilbileetti barbaadan haafooni. bilbila bitaafi barumsi Rakkoon hin barbaadamne. Haafooni. Rakkoon hin jiru. Galatoomaa barsiisa. rakkoon hin jiru maal nuti san keessani jabaadhu abshaaloo jabaadhu herreega wayii immoo natti himta booddee haa ta'u qulqullina keessan dhaqna keessan akka dhiqattan uffata keessan akka miiccattan wiixata torbaniin barattaniittu miti kanaaf qulqullina keessan ilaalaa jechuudha Xurii kan ishee qulqullina jira ishee. Chalis namoota xilaan fame Limon parang. sirriitti inni qattu shaawarii yoom galta Galeera. lammachuutti deebinaan si biran darbu dubara gatii taate bira darbinaan na tortorsi maal haa dha'u dallaa horii keessa galtaa maali kun baay'eetti fuulduratti bay asuma dhaabadhu Wala ka ano? excellent akka keetti kun qulqullina ofii eeggachuun maaliif dhagna kenni qanneet maaliif uffata kee miiccan Sangaanti isaa ture, harreen isaa ture, qotiyyoon isaa ture, manattan galaa ture, dadhabeen ciccisaa ture. har'a adabbiin kee mana fincaanii har'a dhaqxee mana fincaanii waan irra keessa jiru guutummaa isaa hartee gaafa xumurtu biirootti na fuuldura dhufu dhageesse moo warra waamusii wal deem sin gara kilaasii galuu dandeessu Wala ka ano? bashaat nagaadha Nagaa. jirta akkam Fayyaa. maadhaan immoo wayitiin qaba ture bakkiitti si arge jennaan manii fiigaa dhufe mana fincaanii deemaa jirta maal rakkoo qabaree wajjin hin deemnu ree wajjin hin deemnu mana fincaaniitti anoo gara manaan deemaa jira jetteesse maanni beektaa jira mitiiree barsiisaa koo itteellee natti hin gaddiin malee ergan si jaalladhee bubbulee ifa manaa godhigaa jaalalli immoo rakkistuudha beektaa kanuma akkati naa hubattu barbaade. Na chemistry irratti. Lakki rakkoon qabu isa biirootti na gaafata akkam beektaa amma bashaatu ani siifi qabxii
Kana booddee ati qormaatan qorami ani siin qoram. Ati callisiima hin dubbisiinis gosa barumsaan si barsiisu hin dubbisiin. Callisiima qormaata fidiitii waan ta'e keessa kaayee akkasumatti dhibba siin dabarsatiin. Kan biraa immoo jechuudha mindaan koo garmalee guddateeraam. Guddatee akka malee ta'aa jira. Iddoon kaawuyyuu dhabaan jira. Kana jechuun immoo ani baay'ee sooromeera jechuudha. Siigalee ati immoo ganaa barattee waan meeqa keessa darbitee intini jechuu keerra kalma kootti jiraan. Barsiisota hunduma isaanii tokkophaas hin baasa'an. Isa dhaanu tokkophaas hin baasa. Barsiistuus nan dubbisa barsiisota warra kaanis nan dubbisa. Roosteera anatu hojjeta dhumarratti. Roosteera anatu hojjeta gatii ta'eef ati waan tokko qofa sin jaalladhe qofaa naan jedhe. Sin jaalladhe qofaa naan jedhe. Bakka isi naagaleera naaf tolettee taphato naagaleera. Amma namaa sin kadhadhe inni dataanaan sin ariisisaan. Isan si gaafadhe tole jedhe toleen jettu taanaan kilaasirraa sin ariisisa xumureera itti yaadii bulu. Si galee deemuu dandeessu. Anuu barsiisaa ta'een gaafadha sayyuu diduu barbaadu. Akkasii kutaa jaabaarraan kilaasii qaba. Achi seenaa jira. Anis immoo man kilaasii ba'aa jira. Kaleessa har'a sagantaa waa'ee wal quunnamsiisaa dubartootaatiin barsiisaa oole. Dhiiraa immoo sagantaan isaa boruudha. Bakka natti ulfaate. Beekumsa dabalataa waan jedhu isa kitaabarraan alaa ijoollee barsiisuu fedhee maal akka ta'e naa dhufuu deemu. Kan dubartii barsiistee? Barsiisee. Okay, kan dhiiraas rakkiseere? Kanan na rakkise. Maal si ibsure? Waanuma tokko waan jira itti yaadu tokko mina ibsa. Waa'ee qaama dhiiraati? Okay, laame yoom qabda kilaasii? Bor qabdaa? Kottu galgala na bira bul. Sirriitti si ibsaan bul. Darbee immoo jechuudha. Akkanumatti immoo xiqqoo isheen sitti maamu. Yoo si mijate galgala normaalii ilaaluu dandeenya. Kanaaf iyyuu qaamni dhiiraa bakka gurguddaa sadiitti qoodama. Gosa qaba. Loongi kan jedhamu jira, shoorti kan jedhamu jira, giddu galeessa kan jedhamu jira. Egaa akkatti qaamni dhiiraa si'achuu danda'u immoo sittin hima. Wal quunnamtii saalaa keessatti akkati keessaa baastee barsiistuu barbaadu. Dhaloonni si ana irra dibaan jaallatu baay'ee wayii. Irra hin dibin sirriimatti keessaa baasii barsiisi gaafa barsiistu. Waan kitaabarra jiru ta'uu qaba. Waan kitaabarra jiru dhiisati waan narra jiruun sitti hima. Waan kitaabarraa maal gootati narra jira naan sitti himaa hin jiramini. Inni narraa ka'eetu caafame machirratti lafaa ka'ee miti. Siigal miti qaamni dhiiraa akkamitti si'achuu danda'a kan jedhu immoo wal faana ilaala. Fakkeenyaaf harma dubaraa xiqqoo dhiira qaama isaa si'eessuu danda'a. Lama ija keessa wal ilaaluutiin illee siigal miti ta'uu danda'a jechuudha. Qaamni dhiiraa si'achuu danda'a. Inni sadaffaa meetti galagalmee barsiisa. Qaamni dhiiraa yoo booroo ilaalillee si'achuu danda'a. Siigal miti dhiirri cimaa yookaan jabaa jedhamu kan halkan otoo rafiin haadha manaasaa bira buluudha. Dhiirri dadhabaan haadha manaasaa faana yeroo ciisan qofaan wal argu achii booda iddoon buleen beeku jedha ganama ka'eetu. Galmiti kun dadhabaa jedha. Amma akkana jedheen barsiisaa kilaasii seenee. Kaa sodaachuun qabdu. Akka kanaatitti keessaa baastee barsiisuu dandeessa. Beekumsa dabalataa immoo sitti me'anii galgala siin laadhaa. Sirriitti mana dhufuu dandeessaa jechuudha barsiisuu. Galgala. Yaa ta'u qaamii barsiisaa waan hundaafuu galatoomaa guddaa. Akkasii kana isinirraa baruu fedheetiin isin gaafadhee ani dubartootaan deemaa kana keessa gadi fagaadheen barsiisne maaliif akkaataa guddina isaanii qaamni saalaa isaanii jijjiiramaa jiraanii bakka waan kitaabarra jiru faana wal qabateetiin deeme malee akka kana keessaa bahee wantoota ana keessa jiranillee baheen barsiisne. Beekumsa akkasii of keessaa baasuu kotti baay'ee natti toleera dhugaan siin jedha baay'ee natti tolee jedhi gaa jedhi. Hello. Ow. El limón para. Hello. Barsiis. Hola, Carlos. Oye. Algo chato barsiisa. Qorra tokkotu hidhiina kukkutte. Tabbasti kibxattaniire. Isa immoo kan koodhamu. Ani
Ani settimane barbada ture. Amma mo kana jambartani numa jettani jettani sini. Barsiistu gaawoniin lakkaa kan keeti wal jijjiirreen jedhee man. Gaawoni falsuutanii uffattani suma mo chapistiki koodi bachuu jambartani gaa. Mo sila waan kana waan ne tuqe kan ofiin tuquma barbaadaniiti naa gana man. Akkasillee miti. Fida kan gaawoni kollee miiccitanii deebistu. Fida chapistiki koo irraa miiccanillee fayyadama sammoo. Kana fitee birri dhiira. Birri kuni gaddeebi'aan barsiisaa. Nama guddaan ta'e nama barsiisaa ta'e. Maalloo godhanne maal rakkoo qaba birrii keenyaan bitatanii itti fo'aa jedhu. Mal dheerri maal godhe cubbuu maal hojjeteen jedhamani. Hidhiitti waan dibatu hin qabu. Ijatti waan dibatu hin qabu. Rifeensatti qaxxalatu hin qabu. Daalleetti dabalatu hin qabu. Mal dheerri cubbuu maal hojjetee nuuf maaf waan hojjettanii jedhee man. Maaf waan hojjettan. Artificial generation. Ati anaaf jettee barumsa kee dhiistee kunoo na faana teessa miti. Ani immoo ji'a har'aa bilbila kanarraa iPhone'ittan si jijjiiru. Ni bareeddu. Intala abbaa caaliiti moo kuni moo bahaaliya waaqayyo gooftaa moo intala abbaa gammachiisa. Kooftaatti manaa baatu sin qabdu kawwamma mana barumsaa kanarraa haftee gaafii na faana dhoolle yoomuu dhagarraree warri kee manaa sin baasanii. Intala xuruu naa dibe. Yona be kan kosi be akkanatti kuru asitti tokko waanii godhee bichire jechuudha. Daga maali gurbayyo maali yaa garbeeni waacha yaa garbeeni ofiin nan jedhe mucayyoo intala bocaari abbaan kee be mana keessa barumsa naa dhatte mucaan koo dheetuyyi waaneedha atiitti asitti waaneetu sinedha jedhee. Ya garbe ufatu malle firan baaftu ingeya urbana nati siye dani karatu rate siye jole nama kashalape gura ol tungire yon abba ke tini mke arra gagal gala biyo siko itti barma gadi si wale itti sayu itti maru debi jako dura biyo na pa ke